Baankiin daldala Itoophiyaa Riijinii Bahaa Damee Adaamaa torbee tajaajila maamiltootaa kabaje. Baankichi waggaan yeroo hunda kabaja tajaajila maamiltootaaf xiyyeeffannoo kennuun sagantaa kana qopheessuu ibse. Pirezidaantii Taanaan Baankii Daldala Itoophiyaa Riijinii Bahaa Muhammad Kadir sagantaa kana irratti argamuun haasawaa taasisaniin baankichi waggaan sagantaa tajaajila maamiltootaa qopheessuun kan kabaju ta'uu himan. Maamiltoonni keenya yoo hin jirre milkaa'inni hojii baankichaa hin jiru jechuun kan ibsan Ittaanaan Pirezidaantichaa kunis komiitees gaafiiwwan maamiltoota keenyaaf hojicha madaalaa baankicha fuulduratti ceesisuuf jechuun ibsan. ኢትዮጵያ ንግድ ባንክ በየአመቱ የሚያከብረው የደንበኞች ሳምንት ላይ Baankiin daldala Itoophiyaa karoora waggaa shanii ka'umsa hanga ga'umsaatti bocuun maamiltoota isaaf hojiirra oolchuun hojjechuu irratti argama. Kanaaf sagantaa kabaja torbee maamiltoota kun qophaa'uun gaafiiwwanii fi komiiwwan maamiltoota keenyaa ilaalaa sirreessaa deemuun hojii baankichaas babal'isaa beeksisaa akkasumas guddisaa deemuuf nu gargaara. ስኬታማ መሆን እንደማይችል በትልቁ ይገነዘባል. Gama birootiin maamiltoonni tajaajila gama teeknooloojiitiinis akka argataniif hojjechaa jiraachuu kaasuun cinattis tajaajila garaagaraa kanneen akka liqii fi kanneen biroos hojii irra oolchuu ibsan. Haaluma xiyyeeffannoo kennuun hojjetaniin hanga gabaasni kun qindaa'etti galii birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 25 walitti qabus himaniiru. እንደ ምስራቅ ሪጅን የደንበኞች አገልግሎት ሳምንትን ዛሬ በአዳማ እያከበርን እንገኛለን። በሁሉም ዲስትሪክቶች ይሄ program እየተከበረ ይገኛል። Ifuma kanaan baankiin daldala Itoophiyaa hojii hanga ammaa hojjeteenii fi amanamummaa maamiltoota isaatiif qabuun qarshii biiliyoona 300 fi biiliyoona 25 walitti qabee jira. ባለ አነስተኛ አርሶ አደሮች አርብቶ አደሮችና በዘርፉ ለተሰማሩ ኢንተርፕራይዞች ብድር እያቀረበ ይገኛል። በዚህ አመትም በግማሽ ምዕተ ዓመት ያሰባሰብነው 325 ቢሊዮን ዲፖዚት የሚያሳየው ደንበኞቻችን እኛ ላይ ያላቸውን እምነት ነው ብለን እንወስዳለን። hojjettoonni dameewwan baankichaa dubbisnees gama isaaniitiin maamiltoonni keenya kabaja guddaa qaban jechuun kaasanii tajaajila dhaqqabamaa fi teeknooloojiin deeggarame kennuufiif caalmatti hojjenna jedhan. Inni guddaan dubdeebii maamiltoota keenyarra tajaajila irratti dubdeebii arganne tajaajiltoota keenya jiru kana tajaajila keenya immoo wantoota fooyya'uu qaban maamiltoota irratti hudhaa warreen ta'an irratti sirreessuu akka dandeenyuuf dubdeebii maamiltoota keenyarra argachuudha inni guddaan. Kabbada Orguun jedhama hojii keessa damee muummicha Adaamaati. Maamila kana keessatti maamilli kennuuf maal akka ta'e hubachuudhaan hojjetaanis hunduu ga'ee isaa taphateetu fedhii maamilaatiin tajaajila barbaachisaa ta'u tajaajila gahaa ta'e tajaajila madaalu akka kennuun kan itti kabajnu jechaadha torbaan kun. Beekamu baankiin keenya torbee maamiltoota yeroo kabaju kanattis isuma cinaatittis hojii biraa deemsaa jira. Fakkeenya dhiiga amma harjoomaa jirra. Baankiin keenya baankii yeroo hundaa itti hojjetanidha. Akka baankititti jiruun akka fooyya'u liqii kennaa jirra jechaadha. Fakkeenya hojjetaa mootummaa homaa koolaateraalii oduun kennin qarshii 500 irraa kaasee hanga 150 irratti liqeeffachuu ni danda'a jechaadha. Hanga amma dhagaa jirtan qotee bultoota keenyaas liqii kennaa jirra jechaadha. Kanaafuu baankiin keenya uummata hundaafu kan isaan madaalu. Maamiltoota keessaa kanneen dubbisne immoo tajaajila baankicharraa argataa jiranitti gammaduu himanii maamilummaa isaanii caalatti kan cimsan ta'uu yaada isaanii ibsaniiru. ባንኩ ቀደም ብዬ ነው የምጠቀምበት የነበረ Baankii yeroo dheeraaf itti fayyadamaa jirra. Keessumaa tajaajila saffisaa irraa argadha. Kanaaf nuuf babal'achuu qaba. ወዳው ነው እንግዲህ ከደቡብ ነው ለስራ ህግ ያወጣሁት የታወቀ ነው። ንግድ ባንክ እንግዲህ ምን ብዬ ልንገርህ